ماتي بداد هورچود اف هورما تفاياتيف تي يفنا كنون برباچ سادا جدمم فورميني هورما تفايارت تي يفته فنفنيت تا اميرا فورمي كانا كنوردوفه ميلتو كينيس كيلركاو فورمين فياكون ولت انس منستير فيافي دابتبيه كوريا كيبا كويكا جدمون كن قبايوتو انس مرسال مفادافي كويكا ايتيوبيا تي بروجكتي هورما تفايارت ديغر سكنو قبا ايتيوبيا تي دايركتري كويكا ادمون جيون ايتيوبيا في كوريان كيبا هريرو سينا قبي سقبو كناف بيه كن كيستي گمچو گودادان هوجنا جدان اور گول از تو بروستر ذا گورنمنت پاليسيز اند سپورت ذا پروجكت پلانز فور ویریس سٹیک ہولڈرز. As we embark on this journey together, I express my gratitude to the partners and stakeholders who have tirelessly worked to ensure the success of the SHAPE project, contributing to a better family planning and sexual reproductive environment in Ethiopia. فورمين كون هجي هورما تفايارتي ديگرسة عبتي چان هجي تمن مدالي كان غرفو لدرافت إيه فنو كان نو في جران سرنيچ حسان كمبنان ديتان منستير فايا دكتر درجير اغبا كارور ربار عدين ماتي اكبياتي كابا ميجرو اكامل كاوفيس پروجكتين كون جي ايسا با آجراتشو دكتر درجيني منيرو پروجكتين هورما تفايارتو بنو اموكو نانو هرسيسي بولا دبلتي گوتو بيتي تي هجي تاكن جران منستير فاياتي اتقافتما تياجل هورما تفايا كارور ماتي في درگگوتا دكتر علمائيو اندوماتي sagantaa kanaan namoonni baay'een fayyadamaa jiru fakkeenya oromiyaa keessatti ilaalu namoonni baay'een fayyadamanii jiru maaliif karaan dura namoonni karooromaati akkasumas immoo hormaata fayyaa irratti kan fayyadamaa jiran yeroo wal bira qaban ilaallu amma namoonni baay'een isaanii gara dhaabbata fayyaa dhufanii fayyadamaa jiru akka naannoo amaaraas yoo jenne amma rakkoo haala nageenyaatiin wal qabatee rakkoo jira malee namoonni baay'een fayyadamaa jiru gara naannoo kibbaas yeroo deemu namoonni baay'een tajaajila adda addaa fayyadamaa jiru naannoo sumaalees naannoo finfinnees akkas dirreedhaas yoo deemne tajaajilli namoonni fayyadamaa jiru yeroo dhagareerootti dabalaa akka jiru ilaalaa jirra. hoggantu itaantu biiroo fayyaa oromiyaa siister tigisti tafarii foorumicha irratti kan hirmaatan yoo ta'u hojiin karooramaatii irratti hojjetamaa jiru akka naannoottis akka biyyaattis milkaa'aa jedhan imaammanni karooramaatii jijjiirama amalaa fiduudha kan jedhan siister tigisti maatiin fayya bulees immoo guddina biyyaa keessatti ga'ee olaanaa waan qabuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhani haala qabatamaa biyya keenyaatiin karooramaatii kan fayyadamu dubartoota yookiin haadholiidha. kana keessatti immoo akkuma sila kaasne dubartiin fedhii isheetiin murtee isheetiin karooramaatii fayyadamuudhaa wajjin wal qabsiisee bakka tokko tokkotti rakkoon akka jiru beekamaadha. rakkoo kana wajjin immoo wal qabsiisee akka biyyaattis akka naannoo keenyaattis jechuudha du'aatii haadholii daa'immaniif xiqqeessu akkasumas maatii fayya qabeessa maatii lakkoofsisaa murtaa'a ta'e maatii badhaadhe qabachuudhaa wajjin wal qabsiisee isaan kun hudhaa ta'uu danda'u gatii ta'ee fi galmoota kana galma geessisuun kan danda'amu garuu hubannoo hawaasaa irratti hojiiwwan hojjetamuu qaban beekumsaaf dandeettii hawaasaa yeroo yeroodhaan irratti hojjechuudhaan odeeffannoowwan hawaasa qaqqabuu danda'an qaqqabsiisuudhaan jijjiirama sana yookiin jijjiirama amala barbaadama sana fiduudha jiniin walqabatee jijjiirama dhufu sana fiduudha kan barbaachisu.